Shan akka roobe itti badaama shan akka roobe. Harka kennin. Guys, ka arfaffaa bahetu baya waan ta'eef tap tap godha. Ka arfaffaa bahetu baya tap godha. Family sadaffaa illee hin baaftanu. Ka arfaffaa bahetu baya. Sadaffaa yoo bahe ni hafa. Arfaffaa yoo bahe natu baya jechuudha. Tap godha. Ibsaa kana baasaatiin hambisaa rabbii jedha ijoollee keenya. Share godhaame. Anuma ajjeesuufi bar. Guys, tap godha. Ibsaa kana baasaatiin hambisaan jenne jazbaa. Ansi qarqaaraa irra iyyuu er. Inde baay'inaan jette maal na gargaarta? Ati akka qaxxaamneef baay'eedha bar inni. Asliin. Okay. Na tuffate walumaa galataa Didee dabarsa. bargaafa Liverpool naa kennu dide. Abooleen jakiyya kenni ibsa rabbi si dabarfata. Ibsaan si jamin akka Itoophiyaa mooyamtuun beekaa leenca dheengaddaa sirra deeffachuu fi atammoo fayyaalessi kiyya. Annaa taadaa fayyaalessa kana wallaahi billaahi uummanni isa jala deemullee fayyaalessa. Akkamii yaaddan isin? Dheengadda nan dhoogganne silaatii naa kennite har'a sii kennanillee. Incha kan dheereeti. Ana akka ati gantuu taate maal isin beeka karee sodaa jedheeti. Waan waan dhume wal axxaaxaare bakka dhumate dheengadda Liverpool Eegaa si jamir ibsaan Inni akka. ani yoo sii kennellee bari miliqe ati laayivii marraa bari ati dhufteetti marsifitti na arrabsite warra osoo hin dubbatin. Kan qocceen iyyuu. Yoom si arrabse aboo an si arrabsine astoofurullahi. Viidiyoo jira bar poosti goreanuu iyyuu gaati sodaa gowwaa hin darbu. Fiimi gabboo maal taate tokkottu leenca fid jennaan dhamaa leenca maal fide deeni. As keessaa kutanii bari ati koomentii yoo arrabsiise san fidanii wannoo irra fidan. Ere family haadha faatee Uummanni waan asiin jedhe si haa bar. Inde Oromoon tun waa iditti gochuu kana numa beekti bar. Nama yoo asirra waa haasa'e Eessa asli wayitan live seenuu dhala jala jirta hin jirtu bar. bakkaan dubbadde dhiisanii fidanii Allaatti yuuseen. Innaa taada eessatti siin jedhe re'an tokkottu. Dheengadda asliin na bilbilee laal hicciitii si himaa hicciitii si himaa ibsa dheengadda isaa akkana kana na bilbilee abboo yaada natti ta'e live seenuun naan jedhe maali jennaan amma girri isaanii illee leenca ibsaa fidi naan jedha akkam ta'e live seenu. Eet. Hin seenne ani hin hafe. Silaa naa kennite har'a sii kenna tureer. Abboon Angi- viidiyoo ati na arrabsisu sana eenyuun jalatti arge. Kuno. Leenca maal isin qopheesse injifatamee leenca nyaatamnaanu. Leenca qopheesse naan jedha dhamaa leenca maal isin qopheesse injifatamee leenca nyaatamnaanu. Amma nama bira arge. Wareeni mataan sin hojjetu obboleessa. Allaal biyya biyya kaaduu dhabuu irraa Soddaan amma akkatti soddaan akkatti soddaa arrabsuun adaba irraa muqee arrabsuun kun alaama qiyaamati. Fidi leenca kiyya. Tokkoffaa atiin biyya tan ta'e gantee tokkoffaa ati baandaadha lammaffaa gantuudha sadaffaa akkami biyya tan ta'e waakkattee leencaaf jecha Ijipti deeggarta meedaa dhayite. Min maalat no? Isuun biyya ganii amma amma ibsisha hin miliqinati yeroo isaan illee anaa ta'aa jiru boru Itoophiyaan immoo atti viidiyoon jira barsu illee qabsiiftaa naan jette. Wallaahi viidiyoo masaa irratti waan kana akkana Kana jechuun maa inni chiloota kwaasii dandeettii kwaasii baana malee kun biyya ganuu miti. Na caqas. Chiloota Itoophiyaa yoo waa'ee taphaa taate ati hongaan Arsenaal keessaa saaka tokkocha beekta. Na caqas. Mee ati nama dhuguma sitti maami. Warri Ijipti akka jirtu warra professional warroota kuwaasii asitti taphatu. Maarmuush yoo jette Siitii irraa, Mohaammed Salah Liverpool irraa, Joobira tokko Naantees as Faransaay taphata. Marti isaanii warra Awurooppaa keessa taphatuun beeka. Eenyu akka injifatuun beeka. Garuu ammoo an leencumaati na dhooggatte sanii walakkaa kaasuuf bakka an jiraami aandaandi nuun dhamaalat noonji akka injifatan waan beekni Itoophiyaan hin Amma taphanne. dhuma dhuunfaa kan kenna abbaan sadaffaa bayaa bahu. Amma leenca kiyyan kennitu reen kakattee barate. Maa si qofatti hin kakatini viidiyoo jiraa amma sii fida. Waliin kenna naa kenn bakka. Qadmee si dhanyi rakkoon hin jiru maa si ta'uwala nasirraa qaba dur. Ibsaa taa'e soddaa leenca kenna. Arafaatee garuma dhuunfaa ergi. Abbaan mo'atee haa bahu. Bay. Amma akkanatti wannatu baya awwalee baya. Ka dhuunfaa dhuunfaatiin hin baaka. Kanaan hin bawan. Isa gadduu deemte. Kalaas okay. Haadha faatee nama tokko baasu malee hin bahu naa manaa ergaa isin ka dhuunfaa dhuunfaa. Addaan kutaa kana hundi keessan nurraaf duuba deebi'a. Deebine. Kottaa isin erga. Eeyyuu approve godha. Ere family keessatti na Family hambisa. thank you so much. Please sadaffaallee na baasaa, family koo. Kunillee sirrii argite. Feemasii tokko Sirriidha. qaqqasee ka'e ba'uun qaba, family. Family, amma Feemasii tokkoffaa qabna hundi keessan. Tap tap tap. Family, amma ka arfaffaa bahetu baya. Ishee amma kun dhuunfa dhuunfaa ka arfaffaa bahetu. Family, dhuma ba'uun qaba. Dhuma ba'uun qaba, family koo. Ka arfaffaa bahetu baya. Ishee guys. Tokkoffaa kana yoo baatan isin didamaa isin tokkoffaan Gisee hin malu. sadi sadi qofa. Tokkoffaan isin hin malu, maa tap hin goone. As keessatti. Number one isin hin malu, isin tokkoffaan isin hin malu. Ere family, ere family. Akkanatti isin beeku. Tokkoffaan isin irraa bareeda. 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 Lammaffaan Imoche. Thank you. Wallahi. የኔ ውዶች akkana. Tokkoffaan isin irraa bareeda. Rindiisin Yeroo asirratti. sadi sadi, takka lama sadi, takka lama sadi, takka lama sadi jetta. Gisee sadi tuttuqa. China family. Ere family, ere family na hambisaa. Family, namni jirtan kun hundi jechuudha. Yeroo sadi sadi yoo tuttuxxan akkanatti deemna. Gisee sadi sadi qofa tuttuxxan. Gisee sadi sadi bichaa. Namni haga jirtanii kun yeroo sadi sadi qofa tuttuqamee lakkoofsi kenna akka hin daballe argitanii eegaas jiraattan ishee. Guddaadha miti bar. Sa'aatii guudhee ababaa lama. Thank you, galatoomaa bilisummaa galatoomii. Carraa koo, thank you, ulfaadhu. Double guys, amma doubleiidha. Double. Tokkoffaan taane ammallee. Gaara na hambisaa tapha kana keessatti. Double guys. Macarrashaa baanaan ba'eera, family. Guys, double. Ka arfaffaa bahetu baya guys. Double. Bakkeen dirreen dirreen. Bannaataachuu haadha baaxellee naa qaba. Wal gargaara, family. Double. Wallah kana bar dirreen dirreen. Gargaara garuu baay'ee ba'a akka Warra baane. guys, double. Gargaara, family. Akka baane. Doubleiidha warri mana kiyya. Macarrashaan jira, wal gargaaraa bannaataachuu. Warri mana kiyya Bannaataachuu wal doubleiidha gargaara. guys. Guys, double kanuma baay'ata. Najiyaati. Habiibti. Wal gargaaraa, family, ba'ee keessa. Guys, doubleiidha. Gargaara bannaataachuu wal gargaara. Asuuko, thank you so much. Isa kokkee nu qabde garuu. Let's go. Ake. 47. Ere nama tokko baasee ka'ee hin ba'a, family. Nama tokko baasee ka'ee hin ba'a, please. Family, lammaffaan gad deebine jabaadha. Warri mana kiyya maal ta'e rabbii jedhaati. Ara wal gargaara. Family koo. Nu jira, awwaleen nu jala jira guys. Nama tokko baasee ka'ee hin ba'a, wal gargaaraa daraa keessan. Awwaleen nu jala jira, family. Guys, wal jala jirra la. Asmi isin bira taree 300 seen. Awwaleen nu jala jira, family. Gubbaa jira hundi jira. Eh, haati faatee. Haadha faatee baafna, family. Uumuus hin danda'in. Awwaleen illee namni ni danda'u haadha faateeti, haadha faatee baafna. Guys. Let's go, let's go, let's go, let's Family, go. namni macarrashaa ba'e taphicha keessaa. Family, nu nyaatan, please, nu nyaatan. Nasruuko Mangisti. Lammaffatti deebine. Harkaan beekilaan wandimme. Mana allee double keessatti silaa kennitee turte. Gadi hin dhiisin, family aslii guys, tokkoffaa ba'uu qabna nun. Ara guys, wal gargaara, wal gargaara. Tokkoffaa ba'uu qabna guys. Family Family aslii gadi awwalan. hin dhiisina. Tokkoffaa isinii mala isin. Family. Na baasiftan, family koo. Irra dhiisaa, wal gargaaraa. Kokkee Naaf wal isaa qabdan ijoollee ibsaatiin. Keessa mani gaanii silaa kennite. Sarree bar. Thank you, Fagaanne. rabbii galatoomii. Wal jala jirtanii, let's go, ammallee taa'u. Family, awwalee nurraa eega guys. Tokkoffaan osoo xumurree hoo iddoo. Irra haadha faatee naaf bisa. Irra haadha faatee bidura na buusa namni tokko. Tokkoffaan haa xumurru. Baay'ee bakka afaan. Jaalallee koo Mangisti. Illee isin asii sagal galchee achii lama gala. Let's go. Sekendii 16 ture. Muraado. Haala guys, sakandii kana keessa akka nu biratti tarrashii. Wallahi jechan qabu Oromoo. Ayibiin namni. Ladies. Salphanne bar. Sadaffaa galte osoo tokkoffaa jettu. Ganama fiiganii galgala. Taa godha ammallee akka macarrashaa hin galleen. Guys, tap godha amma kana. Amma amma eenyummaa amma nu baaree shireen sadaffaa xumurre. Guys, sanyiin tapha kana ishee. Wal gargaara. Yoo baanes baane, yoo hafnes hafne, garuu tap godha. Hundi keessan tap godha. Warroonni tap tapiidhaan. Nasruu koo triple kana fayyadamu. Jannata dhugaa rabbii. Thank you. Sadii. Galatoomsaa. Thank you. Abeet abeet. Guys, 1000 asirra yoo arganne 3000 danna garuu. 1000 asirra yoo arganne 3000. Mangisti. Guys, triple. Use triple. Marraa fagaadha. Thank you, galatoomii qaalii. Bitanii reefu rabbii fara. Thank you, bro. Thank you so much. Jedhee barmootamne. Ilma Bilaali.